Salaamullaahi alaikum warahmatuhu wabarakaatu. Daawwattoota fi hordoftoota keenya, baga jiraattan, baga jiraanne. Warreen dhiyeenya kana nu wajjin baddaa, gammoojjii, magaalaa, baadiyyaa, bahaa fi dhiha nu wajjin deemaa turtan, arra baadiyyaa ganda dhaloota keenyaatti argamna. Abbaa kiyya ziyaaruuf akkuma isaan bira bakka ooyiruu dhufnetti ashiitaa waatu jirti. Ijoollee magaalaa na wajji jira. Boqqolloo yoo garte akka karkarrootti irra jiidi. Akkasitti kunoo asii ashiitaa waatu jirra. Ashiitaa silaa waadanii nama kannanii hedduu gaariidha. Hoggaa ibidda bira ta'an ibiddaan nama guba, nama sodaachisa. Subhaanallah. Rabbi nu haa sattaru. Warri halaala jirtan katakkaa ibidda kana shidamuu ijaa hin arkin. Ashiitaa akkatti waadan illee warri irraa turtanii yaaddanii jirtan, ijaanuu irraa qalbii imaan asumaan daawwadhaa isiniin jenna. Liqambar keenyas hundi achi caayaa boqqoshoo jala taa'u jira. Qobbumu maal jedhanii waan kana fayyadee isinitti ta isaan gubbaa jirtan. Qobbashoo. Qobbashoo jedhaniin muka gadii ka boqqolloo keessa jiru kana ganda keessanii maal jedhaniin? Dabacha. Nama kanaa kanoo maal jedhaniin? Kunis kantiibaa baadiyyaati. Waardiyaa, waardiyaa. Waardiyaa shokkataati. Dhiyeenya kana egaa liqambaroota kaabinee godhu jiranii waan qabu irraa mul'isee nama agarsiisa, xiqqoo aqliin hin galleef. Poolisiif seete sun. Akkasii jara keenya, arra boqonnaa irra jirra, sheekota keenya. Ashiitaa keessaa baasa taate fida. Fidee yookaan sun fidi sun. Egaa ustaaz. Eh? Ashitaan tatti dhaammata. Ashiitaa illee tatti dhaammataati jara keenya, akka waan dhumaa jirtuuti. Gara bonaachi gara gallee jirra, liqambar keenya hodha. Kara bonaachi gara gallee jirra, ijoollee teenna. Wauma dhaqqabne aanan ganna qabne hamba dhaqqabatan jennaan. Aboo jalchi kaabbilati waa meeqa ol keessa nuuf hin yaa'u. Mee mitiin eessa jirti sheekin? Du'a abboleessa kiyya itti yaadee gubuu jira gurbaan kun. Ashiitaa adda jira. Waan hojii egaa yaa'u. Oh, hin guchiifte. Akkasi jara keenya, rabbiin isin haa milkeessu. Ashiitaa jannataa isin haa nyaachisu. Ta addunyaallee isin haa nyaachisu. Gaara keessa jira laa. Dachaasee ibidda biraa kotti qabbana fudhanna. Oowwi daaraan kute. Subhaanallah. Rabbi azaaba jalaa nu haa baasu, ijoollee teenya. Hedduu nama guba ibiddi. Aboo ashiitaa waggaa waaddan ola raayii. Hanga liqambarii fi itti aanaan isaa quufanitti hin nyaatina. Ola raawaa waaddan jala. Hi bareeddi baadiyyaan tun wallaahi. Ima bareeddii bar. Akkan akka shaashaachuu jirra. Kan jala jiru kun dubbaa jedhin. Dubbaa nyaatee dubbii didee kagaalittiin jettu san kana. Sunoo maal isa? Abboo. San buna jedhin. Ka gadi baandaami. Kun waddeessa. Kun qobboshoodha. Kabiffee faa tookan. Ka buna jala jiru kun, kan waddeessa jala jiru kun hambaa jedhin. Morma kumaan beeytanii barsiisan ijoolleen magaalaa. Kunoo maali? Kun muuzaati kasirra duutu sani. Sirri. Kan ammoo shankora loonii jedhin. Si galee? Kan ammoo bakkanniisaa jedhin. Kan ammoo kan moona jedhin. Kana kan moona jedhin, hin guddanne egaa jarri kun lamaan. Eh? Tan ammoo adulaal jedhanii laa. Ni qancarte malee irra yaanii. Adulaal. Liitii illee ni jedhin bagaritti. Haaya. Kan ammoo namalee jedhin. Namalee. Namaleedha kun. Kun ammoo coqorsa. Abbaa Abdii. Akkam, nagaadha? Fayyaadha? Baga jiraattaniif boo. Abbaa kiyya bira jiraarra. Ziyaaraa. Mee hoo salaamtaa jiru uummata Mahammadin. Ngana nashitaa nyaadhu. Hayyee, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Naguma jirtanii? Fayyaa. Nagaa qabdanii? Nagaana. Nagaa qabdanii? Kosa kosa baaqil sana baasa. Baaqil ichi keessaa baasa. Baaqil san baasaadha, daba daba. Caa ijoollee abbaa kana jaa. Maal baasan? Baaqil. Baaqil baaqil. Agarsiiftanii? Eh. Yaa waan nama agarsiiftan bartanii jirtanii qabu. Dhaga'i haa. Dhaga'i haa. Kana nyaatanii kana nyaa. Nama miidiyaa taatanii jirtan abbaa. Eh? Abbaa, nama miidiyaa taatanii jirtan. Hola hola hola. Irraa gad dhiqaa. Irraa gataa dhiqamu laa. Aboo laal laala waan deemanii laata jechuudha. Allahu Aboo suuta lafa hin dayina. Akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hay hay. Baga dhufnee Kana hoo. miti. Kanaan nu galchuu deema amma abbaa miti. Aboo mee uska sangaadha bira. Akkana yaa bira. Dubbaa barana. Allahu Akbar. Mee boo. Haya, akkanatti haasa'ama. Hayyee naguma qabdan kaa. Ayya. Akkasii gammachuma qabdan kaa. Gammachuu ajaa'ibaa. Gammachumaan kaasii wajji kaasanii dhuftan kaa langayra. Ee. Allahu akbar. Allahu akbar. Maashaallah maashaallah. Maashaallah. Ay tun isin duuba jachaate. Ee. Tuunee Oromoon beektu ijoolleen ijoollee magaalaati. Akkasii kaa. Maal kun abbaa kun maali? Baaqil jaaniin. Baaqil dubbaa dubbaa jaaniin dubbaa. Allahu akbar. Dubbaa jaaniin. Yaa Rabbi harkaan kuffisee. Kana dubbaan. Dubbaa jaaniin dubbaa jaaniin. Hay hay hay. Kaanan maal jedha nabiin hadiisa keessatti? Hadiisa keessaan sun maal? Kaanan nabiyyu yatatabba'u dubbaa jenna. Nabiin ni fedha hedduu jaalatanii. Dubbaa. Yeroo nyaata nyaatanillee bakka inni jiru harkaan irra deemanii guurratanii nyaatan nabiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Hedduu jaalatama gama nabi Muhammaditti. Akkasii asuma dhalate. Eessuma dhalate. Po po po. Eh? Kanuma kana magaalaa fixe Aboo ammaa lanaan kafaltanii. Arra arra kana nu galchi deemtanii yaa. Kanumaan fixe hin dandeenye. Maashaallah. Hin dandeessanii. Mee haasoo haasoo dur malee zaman kan hidhamame isaa dhufemma. Rabbumaa fixe irraa. Bara roobaa ture. Roobaa tole alhamdulillahi rabbi sukrii haa geessu. Ee. Amma isaa tole. Ah. Amma isaa tole akkanatti rabbi tolche jechi rabbi cufa isumarraa. Oh oh oh. Alhamdulillahi. Mi'aan isaa hoo? Mi'aan isaa hoo? Dinnicha bira jibbise. Dinnicha isaa inni hara fira. Haaya. Dinnicha firraan keessaadha. Ayyee. Dinnicha keessaan firraan. Isa malee. Isa malee jee. Dur ulfee dur kan beekutti. Eeqa. Akkasitti ilaala. Kottu alaa. Gaaddisan cabsiga. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasi kaa. Ayyee. Akkasi kaa. Namni jaarsaatii akka hin taphatu kaa. Ah. Karaa makkaa madiinaa deemu qaba. Allahu Akbar. Allahu akbar. Kobu kaayuuf qabda maallaqa ammaa. Inshallah. Ammarraa. Ammarraa. Inshallah. Ammarraa. Hoggii duroo. Hoggii duroo wanni na Taate taate hidha hitan bismillah. Du'aa hedduu hojjetu isinii goone dhiyoo tana. Eeqa. Allahu akbar. Du'aa eeggaa ajaa'ibaa isinii goone. Akkasi makkaa madiinaa fulaa. Duuna rabbi isinaa fiduu kadhannee. Warri makkaa madiinaa Hidha hitan du'aa godhaa. Akkasii gammachuu du'aa godhu jira. Allahu akbar. Akkana wallahi. Ashitaa afaan itti kutaaf kaa'ona. Cabsaaf ibsala. Ay qoy tiisuta. Jechaasi jechaasi cabsaa qabdu. Inshallah. Maal jechaa fidan ashitaa duuba isin isumaatu isin qabsiisee jira. Allahu akbar. Maashaallah maashaallah. Akkasii kaa. Baadiyyaa waan hundaa jira boo baadiyyaa tana magaalatti bira hin jirtu inni kanaa jechuudha. Eeqa. Amma magaalaa. Akkasii. Akkasii kaa sanyiif kaa'ame immoo kun. Sanyiif kaa'ame kana. Kan nu yaatan jechuudha. Nuun kan hin tan jechuu. Fudhadhaa kaayuu fedhaniif. Sanyii chimarraa fudhannee achirraa fudhanna. Eh. Eh. Nyaachee oguu garte oguu gartee garta. Keessaan oguu xabbasan. Eh. Allahu akbar. Allahu akbar. Isa malee jettaa bara. Taate. Isa malee jettaa bara. Akka jedhe geejjee fudhatanii achi gisee nyaatan. Eh. Duruma qofa naa keessan jee. Eh, sanyii. Sanyii isaa. Eeqa. Eh. Akkasii. Sanyii isaa. Abbaa du'aa nu godhi du'aa. Akkasii gaa hamtuu takka illee isinirraa qabu. Aamin aamin. Akkasii keerii olii isinaa qabu. Aamin aamin. Akkasii urmii teessanii teessee jecha rabbi haa godhu. Aamin. Akkasii urmiin teessan teessee haa taatu. Aamin. Ee tabbaa abdiillee teessee haa taatu. Aamin. Akkasii gartee Haa godhi abbaa nu sii godha. Akkasii ka makka madiinaa rabbi isaa oofu. Aamin aamin. Akkasii makka madiinaa keessatti ifa argu. Aamin. Akkasii gartee warri makka madiinaa gamaa gamana qabatee rabbi isaa naqu. Aamin aamin. Akkasii rabbi isaa naqu. Aamin. Akkasii ijoollee isaaniillee haga gammachiisu. Aamin. Akkasii ijoollee gartee biyya teenyaallee cuftisii ustaaza nu haa taatu. Aamin. Akkasii tuuri doktora rabbi nu haa godhu. Aamin. Akkasii doktora rabbi nu haa godhu. Aamin. Akkas ilmaan isaaniillee faayidaa rabbi haa godhu. Akkas ilmaan isaan dhalallee ilmaan faayidaa rabbi haa godhu. Aamin. Akkas ilmaan faayidaa hin qabne rabbi hin godhin ilmaan faayidaa qabu rabbi haa godhu. Aamin. Akkasi garteetiin isin haa gammachiisu. Aamin. Akkasi gartee isin haa gabbisu. Aamin. Akkasi isin haa babbareechu. Aamin. Bomaa jette kaa. Akkasi isin haa barsiisu. Aamin. Eeqa fanni gurguddoo hunda isin haa qaraasisu. Aamin. Akkasi qoma keessan eeqa barnoota haa godhu. Aamin. Jiruu teessan garteetiin jiruu warra jannataa rabbi haa godhu. Aamin. Akkasi gartee jiruu teessan jiruu warra fayyaa rabbi haa godhu. Aamin. Akkasii gartee hamtuun takka illee isin harkini kheyrii olii isin haa qabu. Aamin. Akkasii warra gartee warruma haruma jannataa dalaguu malee karaa biraan dalagee rabbi isin haa godhu. Aamin. Akkasii gadoo rabbi isin haa godhu. Aamin. Akkasii karaa rabbi isfaaltii isin haa godhu. Aamin. Yeroo keenyaaf illee du'aa godhi. Shemmaa Mutoofiqiif. Si amma toofiqii rabbi haa tolchu. Amiin. Qaraatii isaallee hin dhageenye, Rabbiin qaraatii isaallee nu haa dhageessisu. Amiin. Eegaa akkasii kaa Rabbiin haa dhageessisu. Amiin. Akkasii kaa Rabbiin. Asitti biyya tanatti dhagaye eegga gartee dhufe. Eegaa. Boru eeguu deeman. Itti naasuuf. Akkasii kaa. Biyya ni eegala. Eegaa akkasii kaa. Boru booda ni eegala. Eegaa akkasii akkasii Rabbi sooftii isaa Kan dhaggeeffatan. nu haa dhageessisu. Amiin. Akkasii gartee isaas fayyaa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasii gartee kan namni irra baru Rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasii kan gartee biittii gartee irratti bartu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasii sheeka keenyallee kan biittii irratti gammachuudhaan eeka fayyaan irra galan, barnoota irra galan Rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasii garteetiin hamtuun takkalleen isin harkini, khayrii walii Rabbi isin haa qabu. Amiin. Akkasii khayrii walii isin haa qabu. Amiin. Akkasii khayrii walii isin haa qabu. Akkasii fayyaa walitti isin haa qabu. Akkasii gartee dhukkuballee isin irraa haa qabu. Akkasii dhukkuballee Rabbi isin irraa qabu. Akkasii illee kan nyaatallee nyaata bareedaa isin haa nyaachisu. Akkasii dalagallee dalagaa bareedduu isin haa dalagsiisu. Akkasii gartee jiruu teessanillee jiruu bareedduu Rabbi haa godhu. Akkasii jiruu faamii Rabbi haa Warra asiin godhu. dura jiru jira biyya alaati. Hiriyaa. Biyya keessaas biyya alaas. Biyya keessaa fi biyya alaatii Rabbi ijoollee teenya gammachuun Arabootaa fi ijoollee teenya gurraattii asii baatee achi kuttillee Rabbi nu haa diddimeessu. Ee kan namni keenya namni nyaata hoggii nyaate ni babbareeda. Koo maal jedha, akkasii nu haa babbareechu. Awwa, akkasii Rabbi nu haa babbareechu. Akkasii Rabbi ijoollee teenya nu haa gagabbisu. Akkasii ijoollee teenya gammachuu Rabbi nu haa teessisu. Akkasii ijoollee teenya barnootaan nu haa teessisu. Akkasii ijoollee teenya fayyaa Rabbi nu haa teessisu. Akkasii gammachuu Rabbi nu haa teessisu. Akkasii bi subhaana rabbika izzati ammaa yasifuuna, salaamun alal mursaliin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya aziz ya karim ya Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. خذوا السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. Bishaan tokko siifid, bishaan mees keessa lalu qotu. Gaaf tokko yaabbadheetiin osoon ari'u naaf isin karaa laallee irraa kutee. Akkasii kaa. Biyya sanii gaggabe jirutu jette. Harree abbaa osoota kaniin fiigaatee Rabbi rahmataa godhuuf. Ijata kan qabdu. Kara tokko malee kara lama hin gartu. Harree san fakkaati laa. Huqqattuu san laa. Jira jiru. Huqqattuu sanii fi isii wal fakkaatu. Bara ari'uu si ari'uu osoon akkana ari'uu namni tokko ari'aa naafaan fide. Gara galeetiin nama sallaa lagiseen jee. Na dhiiftee tuna jalaa kotte. Mi'a isaa gubbaa. Hiddaa daamii irratti hin kufe wallaahi. Mi'a isaa gubbaa caalaa. Duwidaaniin kufe. Bikka harkatti wana. Yaa walii gaggabee bishaan fidaa, aanan fidaa nama jiru hin dhagee malee dubbachuu hin danda'u. Gurraanii hin dhagee garuu. Akkasii Rabbi na beefachiise eegas booda Akkasii gaa. sodaadhanarre. Akkasii gaa. Abbaa, Rabbi umurii teessan nu haa dheeressu. Amin, amin, amin. Bismillah, Rabbi umurii isin haa dheeressu. Amin, amin, amin. Umurii teessan Rabbi nuuf haa dheeressu. Amin, amin. Isin nuuf ulaa jannataati, Rabbiin isin haa tursiisu. Amin, amin. Bismillah, Rabbi isin haa tursiisu. Amin. Milkiin teenya yoo isin jiraattanii isin gammachiifne, Rabbi yoo nuu kadhattan Rabbi irraa isin waa nuuf fuunaan milkiidha. Allahu akbar. Nama isin turtanii fi umurii dheerattanii fi isin kaddamatee isin jalaan jannata seenu Rabbi nu haa godhu. Amin, amin, amin. Bismillah, nama akkasii Rabbi nu haa godhu. Amin. Bismillah, Rabbi nama akkasii nu haa godhu. Amin. Nama isin jalaan milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Nama isin irraa milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Amin. Umurii Rabbi isin haa dheeressu. Amin. Bismillah, Rabbi umurii isin haa dheeressu. Amin. Milkii keessatti cinqii isinirraa qabee rizqii babal'oo keessatti warra umurii dheeratu Rabbi isin haa godhu. Bakka yaaddan hundaan Rabbi isin haa gahu. Bakka dhaquu barbaadan hundaan Rabbi isin haa gahu. Waan isin harkachuu feetan hunda Rabbi isin haa kennu. Bismillah, Rabbi isin haa milkeessu. Warri nu daawwachaa jirtan illee Rabbi isin haa milkeessu. Haadha abbaa keessan ka jiran umrii Rabbi isin haa dheeressu. Ka du'an jannata Rabbi isin haa qubsiisu. Bismillah, milkii gandalachuu Rabbi isinitti haa dhangalaasu. Bismillah, milkii gandalachuu Rabbi isinitti haa dhangalaasu. Cinqii gandalachuu Rabbi isinirra haa qabu. Akka nagaa sheekota keenyaa wajjin irra Sheekh Mahammadiin boqonnaa godhaannee waa xiqqoo yeroodhaaf jechuu booda deemuuf deemna. Hanga sa'a duraa kana boqonnaa haa godhanii jennee, dadhabanii jiran, akka malee gattaa'an jirani. Guyyaa lamaan as bullellee baadiyyaa keessa deemnee daawaa godhu jirra, hawaasa keenyatti gadi hin teenye jechuu kiyya. Rabbi umurii isaanii nu haa dheeressu. Sheekha Affalli Rabbiin nuu kenne. Akka yaadaa turree fi akka sodaachaa turree miti. Namni gaafa biyya namaa bare, gaafa rahaa biyya namaa san bare, biyya gaafa galee xiqqoo if dadhabuutu itti dhufa. Namallee dadhabuutu itti dhufa. Iftuuluulleen itti dhufti. Nama tuffachuulleen itti dhufti hin baana. San hundaa hin qaban sheekni keenya. If qaqqabanii baadiyyaa keessa hawaasa isaanii deemanii ziyaaraa jiranii. Baadiyyaa fi magaalaa sheekota isaanii deemanii ziyaaraa jiranii. Arrallee ganamaan kara biraa ayyaana naan jenna. Boru sagantaa Dirree Dhawaadhaa qabna. Yoo Rabbiin keenya nuu laaffise. Arra immoo kara biraa deddeemuudhaaf deemna. Ziyaaraan teenya adda hin cinne jechuu kiyya. Maaliif jennaan, nabiin keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, man zaara akhan lahu fillaahi, namni obboleessa isaa ka Rabbiif jecha jaalatu ziyaare. Naadaa munaadin mina samaa an xibta wa xaaba mamshaaka wa tabawwa'ata min aljannati manzila. Waan jannata keessatti ittiin mana qopheeffatan keessaa takka obboleessa ziyaaruudha. Sheekonni keenya gurguddaan kaleessa sheekonni keenya irraa baratanis ta'ee warri har'aan tana sheekonni keenya kaleessa wajjin baratanii har'a ziyaaraa jiranis kuun warra irraa baratanii kuun warra wajjin baratanii obboleeyyan rabbiitiin baana. Kuun abbootaa kuun obboleeyyan isaan kana ziyaaruun haquma. Gaafa ziyaarru immoo isaanirraa milkii barbaanneetii miti. Isaanirraa rizqii barbaanneetii miti. Milkii Rabbi irraa barbaanna. Rabbiif jecha isaan ziyaaruudhaan milkii Rabbi irraa akka arkannu dhibbaa dhibba beeyna. Milkooytan adeemsi keessan adeemsa milkiiti. Jannata keessan mana qopheeffattaniin akka gubbaa gannu lallabamtu beeyna. Saniif deemnee ziyaaraa jirra. Akka Abaashfaan akka waan sheekota irra barakaa barbaadu deemu jirru itti fakkaattu akkasii miti. Akkasii miti. Kaleessaas kan ziyaarin anneen nuti Abaashin Nama du'e yaammatinaa jenneen. Yaa sayyid abalu yaa sayyid abalu kana naa ta'e akkas naa ta'e sanii. Nuti hattaa nama lubbuun jiru ka ziyaarru kanallee kana nuutaa akkas nuutaa jechuun itti hin jirru. Du'aayii nuu godhaa jechuun hin jirra. Du'aayii gaafa sii godhu namni eenyu sii kadhata? Rabbi sii kadhata. Sheekota keenya Rabbi nuu kadhaanneeni du'aayii akka Rabbi kadhataniif godhaa jirra. Rabbi namaa kadhachuun humaan qabu hin baana. Nabiin keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi Umariin umratti hin deemannaan du'aayii teessan gaarii saniin nun dagatinaa jedhin. Kun waan humaa qabu miti. Nama jiruun du'aayii naa godhi jechuun Nabiin hadiisa biraa keessatti du'aa'ul akhi bi dhahri al-ghaybi mustajaaba. Du'aa'ul akhi li akhihi bi dhahri al-ghaybi mustajaaba. Du'aayiin obboleessi obboleessaaf isa duuba godhu qeebalamtuudhaa jenna. Wal duuba Rabbi walii kadhanna, wal biratti Rabbi walii kadhanna, du'aayii naa godhaa gaa abalu. Sheekota keenya du'aayi nuu godhaa gaa. Obboleessa keenya du'aayi nun dagatinaa gaa jechuun abbaa kiyya du'aayi naa godhi jechuun ummaa tiyya du'aayi naa godhi jechuun humaan qabu hin baanne. Eega abbaan kee du'e qabrii isaa gubbaa dheeyxee abbaa kiyya milkiin barbaade ilmoon dhabe na quba qabaadha abbaa keetiin jechuun shirkiidhaan baanne. Sheekotaan qabrii isaanii gubbaa dheeyxee nuu dirmadhaa ni rakkanne rakkoo keessaa nu baasaa ni cinqamne nuu dirmadhaa rooba dhabne nuu roobsaa jechuun shirkiidhaan baanne. Nama du'e hin kadhatan nama jiru immoo Namuma jirulleen kadhatanii ni kadhachiifatan jechuu kiyya. Isiniif haa galtu laa. Nama kadhachuu fi kadhachiifachuun waladda. Kadhachiifachuun waan qabdu kadhachuun shirkiidhaan baanna. Sheekota keenya du'aayii teessan feena jechuun Rabbi nuu kadhachuu keessan feenaa jechuu afaan Oromootti. Akka Rabbi nuu kadhattan feenaa jechuu. Rabbi nuu kadhaa jechuun waanumaa qabaatii miti. Isin kadhachuu feenaan ammoo dubbii biraatiin baanna. Isinirraa milkii barbaanna namaan jennaan shirkii seente. Isinirraa rizqii barbaanna namaan jennaan shirkii seente. Isinirraahi wanni isinirraa barbaannu Rabbi nuu kadhachuudha. Gaafa isaan Rabbi sii kadhatan milkii eenyurraa barbaadda? Rabbi irra barbaaddaa jechuudha. Yaa Rabbi namicha kana, yaa Rabbi obboleessa keenya kana akkana nuu ta'eef, yaa Rabbi obboleessa keenya kana milkeessi, yaa Rabbi obboleettii teenya tana milkeessi jedhanii Rabbi walii kadhachuun humaan qabu. Milkooytanii deema, isin milkeesseetiin jiraa deema. Akkasi suufiyyaan beektu, kee abaash beektu akkasi. Tokko ilmoon dhabe jee olluma keenya kana dhaqee sheekota ilmoo dhabnee Rabbi nuu kadhaa jennaan isinii kannee deemaa jenna. Ifuma baanaa bar. Ifuma baanaar. Rabbiin isinii kannee jeeni isinii kanninee deemaa jeeniin baana. Ifuma baana. Akka waan ifii namaa kannuu danda'anii godhanii dhaadachuu waan Rabbiin isaanii hin kannin keessa karaamaaf irra barbaaduu iftuulummaa fi bakka Rabbiin isaan hin kaa'ineef kaa'uu sani wanni dinnu. Ammoo Rabbi naa kadhu jetteeni Rabbi yoo sii kadhate namichi humaa hin qabu. Rizqii eenyurra barbaadu jirta, milkii eenyurra barbaadu jirta gaafa namaan Rabbi naa kadhaa jettuun Rabbi irra barbaadu jirti. Gaafa ammoo isumaan milkii isinirraa barbaannaa sheekota akkana nuu ta'a akkas nuu ta'a gaafa jettuun isarra barbaadu jirta sun shirkiidhaan baana. Rabbiif shariika godhuudhaan baana san. Kanaaf ziyaaraan teenya akka isin hawwatamuu qabdutti ziyaaraa milkii sheekota irra barbaadu ziyaarruu miti. Akkana naa hawwadha alaa. Rabbi irra milkii barbaaduudhaaf sheekotaan du'aa'ii Rabbi nuu kadhaa jechuun ni jirra. Ifii teenyaaf illee ni kadhanna. Keessa caalmeetti sheekota keenya walii dhuuf deemu jirra. Darasootaaf darasoota walii dhuuf deemu jirra. Majlisaaf majlisa walii dhuuf deemu jirra. Bahaa fi dhiyee walii dhuuf deemu jirra. Kan akkasin naa hubadhaa. Du'aa'iin ta'ii fi gatteessee kadhattuutu caalmee qaba. Ifii teenya harka Rabbitti ol qabanne hedduu bareeddu. Haa ta'u garuu nama Rabbiin irraa qeebalu Rabbii beeka. Tarii narraa qeebaluu didee obboleessi kiyya kaameeraa na waraabu jiru kanarraa qeebaluutu mala. Haa Rabbi olii kadhannu ennee anilleen isaa kadhadhee inillee yoo naa kadhate waa takka waan rakkoo qabuu miti kun. Wanni hamtuun akkuma amma enne san irra deebinee sheekota isinirra milkii barbaannee isinit dhufne rakkoo akkanaa nu jabaatee rakkoo sana kan irraa hiitaniif isinit dhufne sheekota yoo jette shirkii keessa kuftee jirta adeeroo kiyya. Qabrii isaanii gubbaa deeytee waan akkasii yoo haasoyte kuftee jirta. Wanni ati haasa'uu qabdu maali? Rabbi naa kadhu obboleessa kiyya du'aa inna yaadadhu. Sii galtee? Hattaa gaafa jirtuu fi gaafa du'e illee du'aa hin dagatinaa jechuun humaan qabuun baana warra jiruun. Warra du'een ammoo waa takka wanni warra du'e irra barbaadan hin jirtu. Warri du'e ifuu haajamaadha. Rabbi kadhachuuf itti haajamanii hin baanu. Yaa ahbaashota keenya karaa isiniin bade akki nuti isiniin jenne isiniin galle dubbinaa isinii galtu. Naman kadhatinaa isiniin jenne malee Rabbiin kadhachiifatinaa isiniin hin jenne. Namichi yoo dhugumaan Rabbi isinii kadhate Rabbi irraa isinii fuudhuu danda'a. Yaa Rabbi obboleessa kiyya naa milkeessi jennaan milkii Rabbi irraa si harkachuu danda'a yoo Rabbiin irraa qeebale. Tarii irraa qeebaluu dhabuus ni danda'a Rabbiin dilii inni qabuu fi badii inni qabu jecha. Haa ta'u, isa kadhachuun ammallee isinumaan jennaa shirkiidha. Nuti sheekota bira gaafa dhaynu, akkumaan isiniin jee, gar tokkoon kabajaa sheekni keenya ulamaota keenyaaf hedduu qaban, kabajaa san mul'isanii, namni fakkeenya akka isaan godhatee wal kabaju, ulamaayin akka ulamaayii kabaju, ulamaayin akka ulamaayii jaalattu, ziyaaraa tanaan milkii Rabbi irraa ammaas kajeella. Maaliif jennaan, akkuma reefu jenne san, xibta waxaaba mamshaaka watabawwa'ata minal jannati manzilaa. Namni masjiida ijaareeti Rabbi irraa jannata barbaada. Gara biraatiin ammoo obboleessoo ziyaartellee wooma jannata keessan mana sii qopheessu irraa obboleessa ziyaaruun jechuu kiyya. Rabbumaaf jecha ziyaarraan, waa takka irra barbaadu baannaan, milkii isa bira barbaadu baannaan, rizqii isa bira barbaadu baannaan, cinqina irraa kaasattee yaadu baannaan, waa takka illee tun waan Rabbi bira si milkeessaati humaan qabduun baan. Akkasin nu hubadhaa jara keenna. Nagayuma lallabinaa, nagayuma hin iyyinaa. Akki isiniin jennee fi akki isin nuun jechaa jirtan waladda. Akki isiniin jenne naman kadhatinaa isiniin jenne. Akki isin nuun jechaa jirtan naman kadhachiifatinaa jechuu jirtan. Nama kadhachiifachuun waan qabdu nama jiru. Ka du'e miti jechuu kiyya. Ka du'e Rabbi gargaarsa sii kadhata malee nama barbaadu. siin kadhatu. Rabbi irraa sii fuudha malee fi sii kennuu hin danda'u jechuu kiyya bar. Akkasi. Inshaallah ziyaaraan teenya itti fufti. Yoo Rabbi nu laaffise, bahaas dhihaas, kaabaas kibbaas, bakka ulamaonni keenya jiran kutaatamuu gahuudhaaf fedhiin keenya guddoodha. Hawwiin keenya guddoodha. Wallaggaas. Yoo Rabbiin keenya nu laaffisee nu oofee bakka silaa gahuu barbaannu hundaan nu gahe, bakka hundaa ziyaaruu feena. Rabbi nu haa laaffisu, du'aa nu godha. Akkasi gaa ziyaaraa teenya gara tokkoon akka Rabbiin qubsuma jannata keessatti ittiin nu qopheessuuf ziyaarra, gara biraatiin kaayoon teenya guddoon majlisaaf majlisa wal hidhuu, ulamaa'ota keenya akka wal ziyaaran barsiisuu, qalbii namaa ta addaan fagaatte walitti deeysuu kana kaayoon teenya. Akkasi qubanuu qabaadhaa isiniin jecha. Amma raareelee gadii tana guddisanii tureemi. Raaree gadii tana. Gandoota akkana gadaa irra waan. Hollaa duraan dursa masjidni ka gaafa kaan barattoonni obboleeyyan keenya ka baha jiran, ka dhiha jiran dirmaa Jaarsan. ijaaran san masjida kanaa jechuudha. Gandoo caalee. Har'a obboleeyyan keenya ka masjida kana nu gargaareen hojii ijaaran keessaa namni du'ee hin dhabamu beeka. Namni du'e hin dhabamu. Wallaahi sadaqaa jaariyaadhaan baana isaaniif. Masjida guddaa kana ganda kana nu hojii ijaaranii jechuu kiyya, bareedaa kiyya. Hawaasni ganda kanaa homaa keessaan qabu. Qilleensarraa maallaqa guurree ijaarre. Obboleeyyan keenya warroota biyya Arabaa, keessumattuu akkaan biyyoota hundarraa, ardii torbanirraa uummanni keenya hirmaatanii, hirmaannaa isaaniitiin jireenyi hin qaalooyne. Masjiida guddaa kana gaafas waan miliyoon 2 hin geenyeen ijaarre jechuu kiyya. Sigartaami qorqorroo 300. Akkana meetira 19, akkana 20. 20 19 jechuudha. Masjiida guddaa bulukeetaan ijaarre, feerroon ijaarre, feerroollee tirfii goonee ijaarre, waa hunda tirfiin ijaarre. Fooqii ni ta'a. Qorqorroo isaallee obboleessa keenya tokkoon nu bite, Maaruu Jibriil Janiini, dhalatumaa siita mirga jira. Tarra qaalii binne gaafas. Amma yoo mukarra deemtee isiirra yoo deemte silaa gadi hin jettu. Guddoodha. Jabduu sani. Jabduu sani. Akka marmeelaa sani. Maaloo dalagatee bara. Maaruu dalagate, Rabbi irraa haqee bariisaa fi haadha mana isaatu nuu bitee jechuu kiyya. Akkasumatti obboleeyyan keenya hundi hirmaatanii, kaan feerroos keessaa qaba, kaan simirtoo qaba, kaan maal qaba, kaan mismaara qaba, kaan shuboo qaba, kaan maal qaba. Hundi. Akkasii wal keessa kaan ashawwa qaba, kaanis armaatta qaba bara. Kaan ula qaba, kaa ulaadhaas obboleeyyii teenya takkaatti nuu kaaye. Rabbi irraa jaalatu, Zaytunaa Ibrahim Umar. Maashaallah. Isaaniitti nuu kaaye. Holaa meeqa balaa? Olii tanaan foddaan lama, duuba kanaan foddaan lama, cinaachaanis lama, fuulduraanis lama. Foddaanuu saddeet. Saddeet. Hulaa gurguddoo lama qaba. Hulaa miraabaa kan ammas. Eessa biraa baay'ee. Akkasii hulaa hedduutti nu goote. Rabbi irraa haa qeebalu. Obboleeyyiin hedduun nu ijaare. Majlisni sheerijii caateetis gama kana ijaarame, sun uummatuma biyya tanaatiin ijaarame. Amma laal, kaameeraa kanaatu agarre malee silkiin taan silaa ni garti. Majlisni sheerijii ammasii nu mul'ata siichi. Abbaa doo jechuudha. Tuula hundo. Kasheeliyyi abbaa Qarree seerra. Kasheeliyyi caateellee ni mul'ata. Kashee Imaammadillee manaan mul'ata na fakkaatti. Kaameeraa kana akka kaameeraan kee kun akka hin qabu, silkiin ati waraabu jirtuun akka hin qabdu, waan akkasii fidiyootti inni duutii mana namaa akka goote laa, mana namaatu balleessitee jirti yoo irraa deebine malee. Akkasii obboleeyyan as keessaa qooda qabdan, khayrii gurguddaa dalayte, Rabbi isin irraa jaalatu. Gaara kana keessatti Amma takkaa kana dheessite. guutuu darasaan qubachuudhaaf Gaara kana keessatti takkaa guyya dheessite. guyyaan, guyya guyyaan, galgala galgalaan, halkanii guyyaan akka ajaa'ibaatti itti yaa jirti, min kulli fajjin amiiq, bakka fagoo hundarraa jechuudha. Gaara kana keessa gaaf tokko jinni jiri jettee waan sirii jette. Darasootaas qubsiisee, warra biyya barsiisee biyyarraa fayyadamee biyyaas fayyadu Rabbi nuuf haa godhu. Lafti teenya bal'oo gaasirraa kaasite jechuudha. Gandemma jirru kun mana 300 ol Mee bikkaati hujumatti mootte shaanas. Darasaan dhibbi takka dhuftus, sanii ol dhuftus, cal godhaan baan. 300. Ganda golaa achiin jira. Ganda gurraa achiin jira. Ganda Geeyfoo achiin jira. Achiin Baddannoodha. Achiin Saadoyyee, achiin Saadoyyee. Agasuudha. Achiin ganda Eebooti, asiin ganda Qaceelaati. Gamni san ganda Caateeti. Ganda Burreeti. Watarootti aana. Ganda Rakkootu itti aana. Ganda Balloo jennee nama. Ganda Yusufee itti aana. Achiin ganda Noolee itti aana. Ganda Burree jira. Ganda Boruu Maayaa jira. Ganda Yaayyaa jira. Ganda Buuyii jira. Hawai ganda jiruu qabna. Karrayyuu gamanaa jira, tagamasii jira. Maceeysaa jira, yaabata, wichiiroo jira. Allahu Akbar. Gandi kun guutuun gaa darasaadhaaf akka ajaa'ibaatti qomaas bananii ulaas bananii taanii darasaa eeguu jiranii baana. Allahu Akbar. Kitaaba kun. Akkas rabbi fidee darasoota nu qubsiisee sheekaas qubsiisee warra nagayaan baratee biyya barsiisu nu haa godhu. Darasuma nagayaa rabbi nu haa fidu wanni nuti kadhachuu jirru. Darasaa balaa rabbi nutti hin fidin. San wanni kadhachuu jirru. Ta sheekaa fi biyya ol dhorkitu, ta sheekaa fi rabbi ol dhorkitu, ta biyyaa fi biyya ol dhorkitu. Maal isa kun? Kun. Darasaa akkasii rabbi nurraa qabu. Eh? Dawa maali? Akkasi Shaanas? Sheekh Kun maali? Kun maali? Haa haasa'e masii gadhiise maayikiidha. Kun maali? Kun maali? Mee bikkatti hujuba murteessan eessa mee? Bikkatti jinni mana. Kun maali? Kollaa kodda jechuun si gadhiisa waan. Otto. Kana maal jedheen ni beektaa? Kana lama. Dachoon beeku. Qaxammee jennin. Qaxammee jennin. Laala amma dawaadha isiin tun. Isummaan tun hin baana. Dawaa jabaa. Qacalee isii tana keessaa guurtee nyaatta akka jimaa nyaattu sani kaa. Jimaa qofaa miti inni nyaadhamte jechuu kiyya. Jimaan fayya nama dhorkaa tun ammoo fayya namaa fiddi. Kana wani beektaa? Kana xaaxee isaa jennin. Kana ammoo muka michii jennin laa. Maal jeniin seete maqaa isaa? Cabbii jeniin. Ija michiin nama dhoyite fafdoo dhagaa. Kunillee hin ta'u mani beektaa mimi. Gaara kana keessa yoo deemte kun walaal koo amma dawaa tokkoon si barsiisa jabaa hogguun itti fayyadamtu. Kun dawaa onneeti la. Qacalee isaa kana keessaa kana guurteeti cafeeyxee burcuqqoon naqattee bishaan itti naqxee waliin gad dhuydaan baana. Qaxonneen hanga feetee si dhukkubdi. Dawaa jaba kan ammoo tiiroo jenii la. Tiinii sana maaliif ta'a? Tiinii. Loon ilmoofis hin dhaabbanne kan namaafis hin dhaabbanne kan kun waa dhiitu hin jiru godhale. Sam funyaanii fi gurraan itti buusanii siin Kam jedhe. isin? Dhagaa wanta sammoo. Egaa hoggaa namni dawaa himatu waan biraa jirta. Tan ammoo qilxu jeniini hancaafa irraa baafatamu ja'a. Kanoo. Waan tanaan hin beekne. Kan ammoo xaatee isaa jeniin kottu kommas jechuun si gadi isaa Kana laalee isaa jeniin kana. Laalee isaa. Hojjaa jedhamu faa akkana walitti riidee keessa darbita isaa ciramuu deemu chuma dhaabbata. Hayi. Si galtee aanan cicciramuu deemu itti darbinaan chuma dhaabbataan siin jee. Laalii isaan dubartii waan taateef illee dawa. Dubbachaa walii gaati irraa saaqan malee siin galtu dubbiin. Hola, kanaas. Kanaas kan moona jeniin adiroo. Firii isaan nyaatta cobxuu fi waan akkas akkasii do'aadha. Waa hedduuf do'a gaan beekaatiin takka takka siimu jira. Tunis biluu jeniini qacaleen isii tun bolooqaaf do'aadha diroo. Nama ijji bal'aa. Kanaas ol gabbis jeniin dubartii obbaatiin irraa ba'utitti. San cafaqanii Obaasan. obaasanii mucucaata sanuma takkatti irraa baasan. Hello gabbis. Sii galtee Kunoo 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 laa kun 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 kun. Kun maali? Oo dubbachaa walii gaate. Akkuma argame kun. Maali inni maali sanaan Amma silaa gaara keessa ani dawaa hedduun si barsiisa. Eh? An dawaa kitaaba gaafaan kitaaba dawaa gara mukaa wajjin gara diroo. Tunis funuunaaf dawaa dhala. Tullaa. Walin riiteetuma walin riitee cafeeytee funyaan keessa ol suuxaa hayi. Si galtee? Haya. Sunis laal sunis sunis dawa laal. Hiddiin bana sunis. Hiddiyee. Hiddii siidha. Garaa nama laalatu maaliif dawa diroo. Waa biddi amma tolee shitaa barbaade qabu. Irra kaa irra kaa irra kaa. Kuusalee foolii dhaabne san dura fixanii haa. Aboo bishaan san fidame. Ashiitaan dhabamte irruma nyaannaa deema taqa. Takka gama kantiibaa isin deebifna. Kantiibaa wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين هاي، والصلاة سوف ببيغة. والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين قارن في دي Waan si gammachiisu jecha dachaas. Waan si gammachiisu irraa. Eega jijjiiramni kun dhufe. Ajaa'iba sheekota sheekotaa biyya bulchu jira. Maashaallah. Amantiin teenya ammoo mirga harkattee onni kijibaa miti. Akka ajaa'ibaatti moo. Waan hedduu nama gammachiisu. Hundi namaa khutba qara. Dur namni mootummaa keessa hooggansa mootummaa irra jiru Dhugaa. yoo salaatanii ari'ama. Sirri. Bismillaahi fi jeemo balaa biraatti booyoo basmaam jee malee. Ati wantaaf deemtaa malee. Amma immoo Waan nagaumaan raahaa godhee namni salaatee soomanii amantii fi fedhe gaggeeffatee biyyaas hoogganaa jiraan baana. Sirri. Nama kanaaf biyya bulchaa sheeyxaanii biyyan seenuun baana boo. Maasha. Itti oofadhaa kantiibaa keenya. Ittuun dhiyaatu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin ka ashiitaa tana fidee nu nyaachisee. Ka rabbiin dandeettii isaatiin laala. Mee ashiituma bareeddu nuti nyaachuu jiru laala. Mee namni akka isa jiru ashiitaa tana. Niimaa rabbii irraa bara. Wa in ta'uddu niimatallaahi laa tuhsuuhaan. Amata kana dhufee amata kanaan si eeguurraa. Niimaa rabbii lakkooyteen fixu jechuu bara. Niimaa rabbii irraa lakkaawamtee ta hin dhumne amata kanaan si eegee amata kaan dheeyxee ashiitaa bareedduu tana. Mee rabbiin yoggaaniif dubbatu quraana keessatti ashiitaa babbareedduu irraa. Maasha Allah. Wa fawaaqiha mimmaa yashtahun. Ashiitaan jannatatti asirratti ni jirti jechuudha dubbiin. Dhugaa. Jannata bichaa miti. Dhugaa. Inamni asirratti ni jira. Timirriinis kanuma asirra garu kana. Waan rabbiin dubbatu zaahiraan asirratti akka wanni ammoo sadarkaa tanaa fi san adda godha. Laga jannataatii fi laga farshootii fi laggeen jannataatii fi kun walaa mamnu as jira san. Ah, ayaata quraana kana mee akkatti tolu. Kan rabbiin akka tolche kana maasha Allah. Saniifuu namni asirratti jiraachuudhaaf jiruu bareedduu barbaaduudhaaf yoo ibaadaa godhate ashiitaa jannataatis akkanuma nyaataa. Yoo ammoo ibaadaa dhiisee as garagale asumarrattuu jiru xiqqeenya jiraachisa jechuu rabbiin. Waman aarada an zikrii fa inna lahu meeshatan dankaa wa nahshuru yawmal qiyaamati ama akka jee rabbiin. Jiruma addunyaa tanarrattuu jiru xiqqeenya jiraachisa. Nama ashiitaa tanallee nyaachisu jechuu bar irraa agabsa. Osoo jiruuti afaan irraa qaba. Odoo jiruutu akka dhorka. Akka dhorkatuudhaaf namni jabaatee ibaadaa isaa babbareedduu tana godhatee jiruma nagayaa jiraachuudhaafu jiruu ni'imaa aakhiraa harkatuudhaaf asumarratti milikkanni sii argama. Yoo ammoo ibaadaa dhiise ashiituma tanarra ashiitaa bareedduu akka namni qanani'uun tana afaan irraa qaba rabbiin. Afaan irraa qabee waan bira nyaachisa. Yoo asirra jabaate immoo Milikkata asii asumarraa argata jechuudha. Jiruu nagayaatiin jiraachisa rabbiin hoggoo jiru asumarratti. Jiruu hongootiin jiraachisa hoggoo jiru asumarratti asumarratti ni hongeessa. Osoo waan inni fedhu irraa afaan qabee haa dhukkuba addaa itti gadhiisee sarraatanyaa nyaachisa. Isa afaan qabee dhukkubeelee adda addaa si baasuudhaan mee Sarraatanyaan isaa xibsii fi haniida nyaattu. Inni asii hunqaa garbuutii fi hunqaa qamadii fa'a San nyaata. san nyaata. Shumburaa fa'a nyaadhu jedhaniin. Foon meeqaa dhiyoo tana tokko hama geessinee akkam nyaata seete. Shumburaa malee waan takka ittiin dhiyaatin jedhaniin wallaahi. Innaa lillah. Shumburaa malee foon isaa guututti ati jijjiirame yoo shumburaa taate malee wanni biraa hogguu beela itti shumburuma facaafadhu. Jazakallahu khairan baba. Waan ajaa'ibaa irraa. Shumburuma facaafadhu jedhaniin fidi. Mashallah. Galatoomii. Shumburaa yoo taate malee wanni biraa dawaan qabdu waan ajaa'ibaa irraa. Shumburaan ammoo foon diima sii deebifti. Akkasii inshaallah namni fayyaa irraa fayyaan fayyaa olii kan rabbiin nuuf kanne alhamdulillahi rabbil aalamiin ni'imaan ni'imaa irraa oliidha fayyaa harkatuudha. Ammoo wanni namni itti jabaatuu qabu ibaadaa hisdii dhiisuudha. Namni tokko hoggaa guddate guddina isaa barbaaduudha. Hisdiin nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka qoraa ibiddi kun qoraan nyaatutti hisdiin khayrii ta'e nama duraa nyaatti jalaa. Ibiddi kun mika kana yoo irra keessa nyaatee fixa gubee fixa. Yoo ati histii kana madda leeydu taate histiin ta'e akkuma qoraan kun ibiddi kun nyaatutti khayrii ta'e hunda si jalaa nyaatti. Namni histii fi hinaaffaa yoo dhiise ni guddata. Yoo histii fi hinaaffaa dhiisuu baate immoo xiqqeenyi akkuma kanaati mukuma kana ibiddarra kaa'amu gubatee dhuma jechuudha. Kanarraa fagaatuudhaaf ati histiif keessaa dhabi. Obboleessi kee waa harkatuudhaaf si biraa ol ka'u gammadiif rabbiin ammoo si jaalata. Namni jaalala rabbii barbaade histii dhiisee irraa fagaatuudha. Namni guddina nafsee isaatiif deemu habbaa takka illee hin guddatu. Namni wani guddatuun ammoo khayrii dalagatuudhaani. Hamtuu irraa wal dhorkanii akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ja'utti hamtuu irraa wal dhorkanii khayrii wal ajajuudha. Wal jaalatu ka isaaf malee waan takka jaalalti hin jirre. Namni isaaf jecha wal jaalate Rabbiin waa hunda isaaf wali qabee jiruu irraa gammachiisa. Yookaan gammachuun addunyaa akhiraadhaa hin jirtu. Booddees akhirattis ibidda jahannamii kanaan gubatuudha. Kana mee kunuu 69 oguu kun akkana kun itti hidhaame akkam yaa obboleesso yaa rabbi ibidda jahannam jalaa najaa nu baasi. Yaa rabbi jahannam jalaa najaa nu baasi. Ah wallahi hin jaboo jahannam jalaa rabbi najaa nu haa baasu. Mee akkanaa 69 oguu si hidhaame akkam yaa obboleesso. Ka tokkichaan kunuu kana. Wayyaa subhaanallah. Aboo Rabbi nagaa nu haa baasa. Yaa Rabbi nagaa nu baasi. Aboo jahannam jalaa Rabbi nagaa nu haa baasu. Nama jahannam haraam irratti ta'u Rabbi nu haa godhu. Nama jahannam haraam irratti ta'u Rabbi nu haa godhu. Waan ibidda jaa Rabbi irraa isin haa fageessu. Ashiitaa jannataa Rabbi isin haa nyaachisu. Ooruu tanallee ta barakaa Rabbi haa godhu. Jinni as keessa jirtu ta shayxaanaa ta insii ta jinnillee Rabbi haa yaasu. Ooruu barakaa qabdu, rizqii barakaa qabdu walitti isin haa qabu. Hamtuu addunyaa akiraadhaa Rabbi isin irraa qabu. Nama jiruurraa gammachuu malee gaddaan hin jiraanne Rabbi nu haa godhu. Namni gammachuu barbaade mee Rabbiin oggaa samii irraa gad buusee rahmata bareedaa kanaan lafa tana nu magarsee kan bishaaniin hin dhugin akkanatti oomisha bareedaa kana laan nu jiraachisa. Mee ni'imaa Rabbii irraa. Yaa aboo mee akkam kasaaraan kasaaraa oliidha kana dhabuudha inshaallah nam tokko. Badhaadhina nama kanaa kana jechaan jaaladhan. Maaliif jennaan akkuma reefu jee dur salaata nutti hin dhiisan, hijaaba nutti hin dhiisan, barachuu nutti hin dhiisan, cinqii dira takka keessa nuun turan. Arra ifiifuu kunoo baratanii akkana hadiisa himan, akkana quraana himan. Nama hin gammachiisu dachaas. Wallahi maashaallah. Maashaa Allah nama gammachiisa. Nama faatu nama jaalata. Umrii badhaadhinaa Rabbi nu haa dheeressu jennee boo. Wanni feete haa dhuftu. Naam. Badhaadhina abbaan fedhe niin dhawaas yoo jedhuu hin danda'u. Badhaadhinni kan Rabbiiti. Niin cabsaas yoo jedhe cabsuu hin danda'u. Maal jettan? Badhaadhinni kan Rabbiiti bara. Laal mee dhageesse. Badhaadhinni Rabbi. Moo dhugumaan yoo akkuma keessan kana taate. Isin munaasabaa isinuu kanuma qaqqabtee ta'e. Rabbiiti. Isinuu kanuma Rabbiiti. Dhugaa Rabbii akkuma amma jirtan kana yoo taatan hundi keessan. Ismii munaasabaa Dhugumaan qaqqabtee badhaadhinni kan ta'e. Rabbiiti. Ismii munaasabaa qaqqabtee ta'e. Rabbiin guddaan Badhaadhinni kan isuma Rabbiiti. Jabbar. Rabbii dubbate. Wallaahu zul fadlil aziim jaabar. Abbaan badhaadhinaa guddaan ana jaabar Rabbiin. Arjummaa ka qabu ka waa hunda. Fadlii jechuun maal badhaadhina jechuun? Adeero. Akkana qaba. Wallaahu zul fadlil aziim. Abbaan badhaadhina guddaadha. Rabbiin abbaa badhaadhina guddaati jira Rabbiin. Isaan nama badhaasa kaa. Amma rooba roobsee boqqolloo firii takka dila kanaan nu deebisee ashiitaa nu nyaachisu jira badhaadhinni kana malee. Kun akkuma inni keessanii baana. Badhaadhina keenya isin jaalannee jirra harkuma kana deema nuti har'aa meeqa isin irraa gammanne waa hedduu takka ta duraan dhabne eega isin dhuftan harkanne taaftellee ni eegganna. Waan harkannee fi waan dhabnes wal cinaa qabnee laalla. Ta harkannee dila ta dhabneef isiniin hin lollu ta nuti dhabnellee ittuma nu yaadaa deema ammoo. Isa kadhannaan waa hunda ni harkatan. Ammoo nama badhaasu isaati isarraa waa fudhachuudha. Isinis rabbuma kadhattanii mi? Egaa rabbi malee wanni takka. Jabaadhaa gana siisii miti abbaan fedhu isin hin danda'u. Abbaan fedhe isa malee waan takka namni isa irratti hirkate. Waman yatawakkal alallaahi fahuwa hasbuhu. Du'aa'ii nabiitis ni qabnaa beeki kan waajiinu. Ol hin baasini malee nuu kadhatanii jiran gaafa saabaa qubsiifne sani. Nama du'aa'ii nabii qabu abbaan fedhe hin cabsuun siin jee. Biyya teenya diinni osoo baadhiyaa wal guuree itti ka'eehu waa takka godhuu hin danda'u maadha deroo. Wanni feete yoo rabbi irratti hirkatan ammoo irra caalaan nama waa namaa godhuu rahmaani. Bishaan kaas gadii kanaas itti nuu jabaadhaa. Waan qaalamellee rabbi kadhadhaa. Gaafa kaan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam amma jireenya kana afaan nama dhibee jira. Hoggaa dubbatan asaabaan nabii aboo wanni kun nu qaaleette meeshaa nu qaaleette akkam taana jennaan mootummaa lafaati miti ka oliiti ka qaalessu isuma gaafadha jeen. Ee ka waa hunda qaalessu. Magaalaa namaa keessa naqinaa jee. Magaalaa namaa keessa nan naqinaa ka qaalessu ka rakasheessu isa abbaan. Abbaan qaalessus abbaan rakasheessu isa isatti gaafadhaadha. Olii tana ol deema olii tanaatu nama fura. Gadiin tun waan takka faayidaa hin qabdu. Akkuma nabiin keenya jiru sallallahu alaihi wasallami mucaadhaan hoggaa waa takka bicha itti dhaamee bara. Yoo kadhachuu feete Rabbi kadhadhu. Idan taata ista'imillah. Hadiisuma yoo gargaarsa barbaadde isa gargaarsifadhu. Yoo waan silaa barbaaddu hundaa'u gaafannaan isaa sii gad deebisa. Gaafii tee ka deebisu hatattamaan Rabbi. Yoo ammoo maganfachuu barbaadde isa maganfadhu. Hanga humna teessaniitti numa deebisa. Hanga jajjabaatutti jajjabaachuun isa kadhannaan ni deebisa bara abbaan fedheewu. Zabana kana Rabbi malee nutuu bar isin dhiifneera. Rabbi malee waan takka illee. Isiniifis Rabbi kadhachuu jirra. Waan takka illee Mataa keenyaaf gargaarsi Rabbi gargaaraa olii isaa jira. Rabbi nuuf haa gargaaru. Ammaas yoo dachii fi samii wal si jibbanillee waan takka si godhuu hin danda'anii yoo inni si hojii jiraate. Nu jibbitanii sumaan fidanii deemta. Waayyaa wanni takka illee yoo gargaarsi Rabbi qaba. Yoo Rabbi qabaate oluma. Laalla qaalii badhaadhinaa goonee dubbaa guddoo reefu san hunda dhaabbannee akkasitti dhalte dubbaan. Amma dubbaa sanillee nuuf fidaa nyaannani. Ooyiruu tana keessa Inshaallah. ataraa jira, mixaayisii jira, dubbaa jira, Wanni nyaatan hedduu takka boqqolloo jira. jira, jimaa jira, bunaa jira, Karooba takka harkatti illee barsaafii jira, akka warra biyya Arabaa sanii waddeessaa jira, Haama sagalfaa qobboo roobni jira, irra roobin. ejersaa jira, dhiiraa jira, dubartii jira, harree jira, loonii jira. Wannummaan Waa hin jirre hunda. jirtuun baana. Qilxuu jira, odaa jira, hoolaa jira, re'ee jira. Wanummaan hin jirre hin jirtu. Wanni hin jirre hin jirtu qaalii keessan gooneeti kan hunda. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ammoo Aboonni dura maa kana qaalii hundaa rabbii kanama goonee badhaasee gara keessanis goone. kanama badhaasuu rabbii bara. Alhamdulillahi Badhaadhina rabbil alamin. maali misooma rabbiin itti jawaan deema. Ayy san jabaachuun namni lubbuu isaatti hogguu jabaate sababaan ni jirti rabbiin itti kasii qabu isa hoggaa kadhatte wanni hundinuu ni dhufti. Alhamdulillahi rabbil alamin rabbii rahmata kana nu roobsee kan bishaan matoora tokkoon hin darbin akkatti midhaan kun amma bilchaatanii jiran alhamdulillahi bilchaatanii ashiitaa bareedduu tan nyaachuu jira. Niimaa rabbii irraa mee maal waa wanta takka biyya bishaan kun biyya roobni amma sagalfaan roobni jira. Ta'amata hanga jiruu siitti roobni jirti hin dhabamtu. Garuu nuti kun rahmata samii gabbuudhaani Rabbi biqila. Misra roobuu jan misra. Shamaamaduu akkas jedhan. Misira guyyaa 2 waa xixiqqoo qaqqaccee guyyaa 2 amma 9 keessaa waan ajaa'ibaa irraa. Mee rabbiin kun akkanatti nuti yaa rabbi nurraa dhaabi jennee kadhachuutu hin jiru. Amma roobni dhiyoo tana kadhannee nuti immoo hin taane rabbiin eega guyyaa hirra kadhannee roobe. Lubbuudhaan rabbi irraa gajjabaadhu kadhadhu sirriitti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Guyyaa isa if keessaa bee kadhate rabbiin isaa fayyade. Akka gaariitti kadhachuun gaariidha alhamdulillahi rabbil alamin kan qabnu rabbii keenya. Insha Allah nuuf jabaadhaa baga jiraattan baga jiraanne asiin rabbiin nu eege gammachuu gammachuu tanaa oliitiin rabbiin haa jiraachisu. Mootummaan keessanitti uummatatti. Mootummaan silaa'uu Rabbiin tuutil mulka man tashaa wa tu'izzu man tashaa jedha. Gaafa immoo tatana. Oh, oh, fi kana. Shafarqaan oo. Quraana wallaallaan firaan fidde maayikii. Hifzi. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Bishaan waan liqidhu iddoo bishaan baadiyyaa jiru fayyada. Aangoo abbaa fedheef naa kenna. Abbaa fedhe naa irraa fudhata jaa rabbiin. Hanga rabbiin isinii kennee jirutti aangoon teessanii. Badhaadhina keenya nuu jabaadhaa. Abbaan fedhe isin irraa fuudhuu hin danda'u. Yaa Rabbi alhamdulillah. Dacha konyaa dhumarraa guuti. Daawwattootaaf hordoftoota keenya nagaa keessa nuu jiraadhaa kaa. Kaameeramaniin keenya asiitaa dhabe osoo nu waraabu. Kaameeramanii kan biraatti. Awaa isin kan hin haamame. Hola du'aa godhaa misi. Kottu mee haru haru kana kane. Lakki lakki du'aa godhaa. Bismillah Rabbi nu milkeessa. Yaa Rabbi nu milkeessa. Yaa Rabbi nu milkeessa. Yaa Rabbi warri daawwachuu jiru kanallee Rabbi milkeessa. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi nu milkeessa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Fuula du'aa godhaa. Hol kee fuudhe faati. Sani kan na hausa sani kan. Du'aa godhaa. Dubbadhaan qaba. Amin jala ya. Rabbi nu milkeessa. Amin. Betul kau. Maikin kau betul. Rabbi nu milkeessa. Amin. Amin amin amin. Rabbi diin nu barsiisa. Amin. Rabbi diin keenya rabbi nutti. Amin amin amin. Rabbi nu milkeessa. Amin. Qur'aani kenni Qur'aani kenni. Shafurqaan immoo gara. Jirra wacaalee jirra. Jazaakumullahu khairan bulchaan keenya liqoon barfaanuu haasawanii jirani. Haasawa gaa kasaanii caalaa hin qabnu. Bakka bulchaan jiranitti waa'ee badhaadhinaa irraa haasawuun xiqqoo ni ulfaata. Isaanuu gaa haasawanii har'a gaa ashiita nyaachuu jira yeroo isinitti haasawnu illee hin qabnu. Ka rabbi laaffiseef kottaa nu wajjin nyaadhaan jechumaa gaa. Maashaallah illee nurraa jaa gaa har'a boqqolloo likki nyaachuu jirra. Badhaadhinni hundi akkuma isaan boqqolloo nyaate misoomni xiqqaate. Yoo gaa namni hundi akkuma qoonqoo nyaate midhaan ooyiruu keessanii dhuman kanaaf gariin gaa akka haasa'u gariin akka waraabu goonee jirra. Warri gartee gaa akka waraabu jiru kun cufte kan nyaanne goonee hanguma tokko nyaachuu jira. Ana immoo nyaachuutti hin jira gaa kun olaal maashaa Allah narraa jaan isinin jaa wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.